akka gartee as keessaa ja'amuuf kana kanaafiin dhaabbatichi yeroo waliin haasawaa turretti wanni inni of keessaa qabu waa hedduullee keessa kutu jira dhiifama naa godhaadha. Qajeeltoo bu'uuraa qabu. Miseensi kun yaada mataasaa kan garagaraa kannachuu danda'a. Yaadni miseensi kannatu qajeeltoo bu'uura dhaabbatichaatitti bakka bu'aa hin ja'amu yeroo tokko kana gisee hubachuun isa mana jiraata. Amma obboleessa keenya yeroo kan namaa turraa dhiifama gaafate. Yaada isaa kannate. Yaadni isaa qajeeltoo dhaabbatichaa beekamu jiru. Akkasitti hubadhaa. Yaada isaa kana fuunee namoonni tokko tokko minaalbaa ta'an dhiifama naa godhaadha. Namaatu as keessa jira jechuu biyyaa miti. Yaada isaa kana fuudhee namni akka yaada dhaabbaticha kana bakka bu'uutti yoo gartee hanga bee odeessu taate suni hubannaa dhabuurraa kan maddu taate. Aboo dhaabbatichi akkasiiti waan gartee abbichi miseensi yaada isaa kannate namni kun walqixa yaadu walqixa dubbatu walqixa akka badanjuu walqixa bu'uura san ni hubatee jechuun dandeenyu yaada isaa kannate yaadni inni kannate immoo qajeeltoo isa bu'uuraa kan dhaabbatichi irratti hundaa'u jiru san bakka bu'a jechuu hin dandeenyu akkasin naa hubadhaa bareeyyan waliif gallaamanii jechuutti saniifuu warri as keessa jirtan kun hundinuu yoo obboleessi kiyya yaada fedhe kannate waan fedhe jechuu danda'a.